Sheekha sheekhumwanii eenyutu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya mawlaa. Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah. Sheekha sheekhumwanii eenyutu wallaala? Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa. Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya mawlaa. Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إنما المؤمنون إخوة. إنما معنى سيدا على الحسر الجرين وهو لكم مؤمنون إبريم تكويتو مؤمنون أبريم ما تكيت لما هنكم. إنما المؤمنون ورمي ربي القوسة إخوة أبريم ما هو قبل waan biroo takka illee hin qaban obboliyyummaa qaban jechuudha. Egaa muumina hedduutti ikhwaa hedduutti immaas wani dhufuun ni jirti fa'aslihu bayna akhawaykum. Yoo obboleeyyan hedduutti waa dhufan illee tolchaa hedduu obboleeyyan keenya tolchaa akka obboleeyyan hin banne jechuudha. Wattaqullaa cufarraa'uu caalaan taqwaa rabbiiti. La'allakum tuflihuun. Gooftaa ga'ee gaafirraa sodaadhaa ni milkooftan. Waqabaayilii ta'arafu. Amma wanni gooneef gosummaa akka wal beekaniif goonee akka itti hirkatanii miti. Nuti abbaan keenyaa fi haadha teenyaas laa ilaaha illallaahudha. Isaan obboleeyyan nu godhe. Gosummaanoo akka wal beekaniif waan takka takka ta barbaadamu jira. Inna akramakum indallahi atqaakum. Cufarraa'u caalaan keessan ol aantiin ta'e keessan taqwallaa sodaa rabbii ta'e jechuudha. Islaamummaan ayanni kun Bilaal fa'aa keessa bu'e jechuudha. Islaamummaan hin filtu, gosummaan hin filtu, bifaan hin filtu, qabeenyaan hin filtu, moosummaan hin filtu, maaliin malee taqwaa rabbiitiin malee. Saniifuu Bilaal gabrummaan gurgurameeti biyya Makkaa dhaqe. Namichi isa qabu gabroota isaa lamannaan gatu seenan. Diin islaamummaa qabannaan namni gosa hin qabne gaafa san makka keessatti ni gatama. Isaan namichi jeesuudhaaf ciibsatee dhagaa irra kaayee dhagaa guddaa irra kaayee inni haadhuma jenni. Abuu Bakritti dhufee aboo bilaash maa dhabdaa miti hojii maallaqa kenneefi gatii kenneefi akkasitti bilisoomee jedhan duuba caalaan ummata Abuu Bakrii ammaas caalaan keenya ammaas tokko bilaalii caalaa ummataatiitu caalaa bilisoomsi jedhanii nabiin duuba mu'azzina godhate jechuudha. Adoo ormi Qureeshii jiranuu, adoo Arabni jiruu, isa gabrummaadhaan gurguramee dhaqe godhate jechuudha duuba gartee mu'azzin godhate jechuudha. Saniif islaamummaan waan bareedduu taate gosummaan hin filtu, qabeenyaan hin filtu, mootummaan hin filtu jechuudha. Ammas wal mu'minil mu'mini wani sanatu wani lakkisee nam dheerate jechuudha. Mu'minni mu'minaaf kal bunyaani yashuddu ba'du ba'dan. Akka jaarmayaati cufa hadiisa muslim kan hadiisa Bukhari muslim yashuddu ba'du ba'dan. Gariin isaa garii kajabeessu. Amma masjida kana dhagaa tokko tokko bulkee tokko tokkoon ijaarame jechuudha. Saniifuu muuminni muuminaaf akka jaarmiyaati yashuddu ba'duu ba'dan gariin isaanii garii kajabeessu. Washabbaka alayhi salaatu wassalaam hoggaa kana misaala godhu nabiin quba isaa walitti jecha kun akkanatti. Quba kana tokkichi ni gartee sossoofamaa hoggaa akkas godhu sossoofuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu nafsee muuminaa qalbii muuminaa isii irra jiru hin jirtu jechuudha. Nafsee muuminaa takkittiin ni qixxooyti ummata qixxooyti jechuudha. Takkittiin nafsee muuminaa ummata gaa isaa cufa qixxooyti jechuudha. Man qaataa nafsin biqeeri nafsin aw fasaadin fil ardi faka'annamaa qatala naasa jamii'an. Rabbiin hoggaa murtii godhu isaa jirutti namni nafsee jeesse nafsee maletti faka'annamaa qatala naasa jamii'an. Akka nama nafsee cufa jeessitu. Naasiin isma jam'i jedhanii. Insaan hin jenne faka'annamaa qatala naasa jamii'an. Nama cufa akka waan ajjeeseetii namni ajjeechi nafsee takka ajjeese nafsee humnaa takka ajjeese nafsee jeeftee maletti haqa ajjeechaatiin maletti faka'annamaa qatala naasa jamii'an. Akka waan nama cufa gaddi ajjeeseeti jechuudha. Ajjeesuun akkatti laachuun ta'u sababaan ta'u raqaafaan rabba akka inni du'u godhuun ta'u masalan waan inni du'uuf gama mootummaa afatti illee waan akkanaan dalagee jiru jaasuusa ta'uu fakkaan namaa qasaan nasa jibbi'an. Mee sun taak hurmatiha kabajaa lubbuu dhabamsiisuudha jechuudha. Umman ahyaa bakka nama ahyaa nafsa jibbi'an. Namni lubbuu jiraachisiise ummata irraahuu dheebuu baasuudhaan beela baasuudhaan nama ajjeechaa barbaadullee irraa baasuudhaan kan baasuutu bakkaan nama ahyaa nafsa jibbi'an. Akka waan nama cufa jiraachise jechuudha. Saniif nafsee mu'uminaa takkittiin siidhaa naasii qixxooytti nama qixxooytti jiraachisuttis kabajaa si eeguudhaan ajjeesuttis kabajaa si balleessuudhaan jechuudha. Ammaas nabiin al-mu'minu kal jasadi waahid. Mu'minni qaama tokkooti. Ishtakaa min uduun yoggaa humna takka sirraa fayya dhabde tada'aa saa'iru jasadi ka isaa wajji fayyaa dhabdu ka isa sharraktu qaamni cufaa'uu bisaarii hirriba lakkisuudhaan walumaa dhagdiidhaan. Amma yoo qubni tokko madaawe iji qaaxira bulti qaamni namaa ila qadaa muminni akkasiin mumina ta'e jechuudha. Namni tokko humunaa tokko xaraa biyya akka Ameerikaatti akka Chaayinaa siinitti yoo ka'ee fayyaa waa takka isa dhufan nu asii hoggaa qaamni keenya hoggaa nafseen teenya qalbiin teenya asii sossoote karaa baasuullee yaadde cinqiillee baasuu lubbuusaa baasuu yaadde hoggaa sanii nuti mu'mina jedhamna jechuudha. Mu'minni mu'minaaf qaama tokkooti. Qaamni tokkichi dhugaa baqattuun takka isarraa dhukkubsatte qaamni cuftinuu keessa hojii dhukkubsatu laydaa'uudhaan hirriba dhabuudhaan. Mu'minni kana jechuudha. Yoo kun jiraachuu baate mu'minaas hin jedhamnu jechuudha. Akittuu hoggaa lafaan dhufaniis fa'aslihuu bayn akhawiikum. Ituu obboleeyyan keessanii waliif fidaa ittuu fixaadha jechuudha. Kuni aqiidaa teenya ta'uu qaba jechuudha. Mu'minaaf qaama tokko ta'u jechuudha. Ammas akkuma je'etti khaliifaan keenya kalammeessaa Umar nuti har'a wanni laallu jee namni hoggaanii fi salaatee zakaa baasee soomanee hajjii godhe haraam hoggaa lakkise waajiba hoggaa dalage ni amannaa je amannee dalagaa teenya na hin dhajinu har'a wahiin hin dhufu je gaafa nabii alayhi salaatu wasalaam wahiidhaani je namichi kun aadilaa namichi kun faasiqaa wahiin nu dhufa je har'a san hin qabnu je nuti irraa wayii tokko ta'an obboleeyyummaa taanuun kalima shahaadaadhaatiin jechuudha. Wanni addaan nu baasu hin jiru yookaan kalimaan shahaadaa jiraate wanni addaan nu baasu hin jiru jechuudha. Akkuma duratti jennetti haati teenya abbaan keenya katte obboleeyyan taane kalimaa laa ilaaha illallaati jechuudha. Kan harkannaan baaxina rabbii beeka namuun beeku. Saniifuu muuminni muuminaaf akka jaarmiyaa ta'uun tokko ta'uun kalimaa shahaadaa jitu ida'uu nu fide jechuudha. Muuminni muuminaaf amma haala ijtimaa'iyyaa rabbiin nuuf dubbate Jum'aan, jamaa'aan, zakaan cufa haala ijtimaa'iyyaati jechuudha. Hajjiillee haala ijtimaa'iyyaati jechuudha. Shari'aan islaamummaadhaa harka sadiirraa harki lama masaala islaamaati jechuudha. Waan islaama walii fidu jechuudha. Ibaada amma zakaan haala ijtimaa'iyyaa qabdi maas. Faqiiraa fi dureessa waliif fiddi. Faqiirri akka dureessa hin jibbine dureessi akka hin xiqqeessine faqiira wajjii qaban horii kana. Zakaa illee haala ijtimaa'iyyaati jechuudha. Kanaaf nasaaroonni adoo zakaa kana islaamummaa keessaa baasanii jedhanii hawwii godhan jechuudha. Zakaan haala ijtimaa'iyyaa guddaadha jechuudha. Horii qabeenyi nama tokkoo qabeenya kan qabneetii fi kan qabuuti jechuudha. Jamaa salaatuunis haala ijtimaa'iyyaati jechuudha. Moobsii sanyii wayii dhufan. Waqtii kana keessatti rakkataa rakkoo ol baasan. Fayyadhabaa du'aa'ii godhaniif. Fayyadhabaa danda'an ni wal'aanan. Kazuurii dhufe asii hoggaa dhufe beekan fayya qabaa beekan. Kaan ni gaafatan kaafe ni gaafatan. Jum'a ija torbaaniiti. Haa itti mi'ayyaati innis. Torbaan kana keessatti hoggaa wal arkin jum'a wal arkan. Rakkoo wal baasan. Dhabaaf ni kennan. Rakkoo wal baasan. Qabaaf dhabaaf ni kennan. Dhukkubsataa hanga danda'an ni gargaaran. Jum'aalleen haala itti mi'ayyaatu jechuudha. Haala itti mi'ayyamaa keenyaati jechuudha. San dabarra iidii amatatti hoggu lama haala itti mi'aatu isin jechuudha. Yoo iida fixrii keessatti wal qunnaman rakkoo wal baasan waan toluuliif ta'an akka gaariitti waliin jiraatan Iida fixiin dhufin iida adaa walii fidan maas. Iida adaa keetu maal dhufan? Isa keetii waan qabeenyaati jira. Wareegaa jira. Islaamaan jiraachisan. Iida fixii keettiis qabeenyaa jira fixii wal jiraachisan. Akkuma zakaa maalaatti zakaan fixiitiis fuqaraa jiraachiisee tokko godhe. Akkuma ammaas oduyyaanis haala ijtimaayyaa kan qabneef ni kennan tokko wali godhe jechuudha. Walummaan dalagamu takka illeenuu haala ijtimaayyaa islaamaa ta dhabde hin jirtu jechuudha. Hajji tumaan biyya takka wal arka har'a afaaqa wal arka jechuudha. Addunyaa tana guutuu arka jechuudha. Kan hanqanne islaamummaan tan biyyi seen hin qabdu. Warra seeniitiitu biyya isaanii ganta achirra hajjii dhufa. Biyya irra dhufni qaban jechuudha. Kuni irra waan qabu tola oolaa fi haala itti maayyaadha. Biyya rakkoo qabdu achi wal dhagan jechuudha. Biyya kanaatiin rakkoo qaba dadhaban rabbi kadhataniif. Dandeen biyya san illeedhaaf ni dhufa rakkoo isaatti himata. Aafaa kana itti rakkoo isaa himata. Rakkoo guddoo baasan jechuudha. Hajjiinis haala itti maayyaarraa takka jechuudha. Haalli itti maayyaarraa haala islaamaa keessatti hedduu waan bareedaadha. Ka isaa olii hin jiru. Wanni irraa hafe hin jiru. Ilaanga fuunilleen zoojiyyummaalleen haala itti maatee camaatinnis. Namichi akkana deeme daddarmaa yookaan akkana deeme bu'aan qabu jechuudha. Raata akka fuudha haala itti maayyaate jechuudha. Ilmoolee horaniin wal qabatan dhalaa fi ishiin tunii fi inninis itti haala itti maayyaate waliin jiraatan waliin jiraachisan jechuudha. Ummaan gooftaan jalla wa'alaa godhe takka illeenuu ummaan allaanii godhe takka illeenuu taara itti maayyaan qabne hin jirtu jechuudha. Ayata Quraanaati. Wa'atasimuu bihablillaahi jamii'a walaa tafarraqu al-ayata. Qabadhaa islaamummaa qabadhaa. Hablaan islaamummaadha. Addaan hin bayinaa. Islaamummaa qabadhaa. Nimaa rabbii mee yaadadhaa. Ka orma aduwwii warri diina godhe orma Uusii fi Khazraj warra Madiinaadha. Ka amata diida meeshaa waliin baafne wal gatu. Ikuntum aadaan wota diina taatan isin fa'allafa beeyna quluubikum ka qalbii teessa waliif fide Allahan islaamummaa waliif fide. وكنتم على شفا حفرة من النار هل يا ibiddaa irra akka taatan asii dura adoo akkasii duutanii فأنقذكم منها islaamummaan halayyaa islaamummaa sirra isin baase haalli itti maayyaala لو أنفقت ما في الأرض ما ألفت بين قلوب رب جee nabiyyiidha Adoo horii hedduu baafte kanaafii kennite kanaafii kennite illee hin dandeessu jeen. Walaakin alla allafa beeknu. Allaahitu islaamummaadhaan wali qabe jechuudha. Tokko godhe jechuudha. Horiif du'an godhe. Obboleeyyan godhe horiif du'an godhe. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا مدبهم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا آيات الآيات هنتينا Akka orma addaan babahe hin ta'ina. Waqtalafuu ra'ayiin isaanii addaan baanaan ka addaan baan amantii keessatti illee. Hin ta'ina akkas hin ta'ina. Ra'ii kee addaan baatanii ra'ii kee mala kee addaan baatanii kun gama diin deemee diin keessan addaan baasee aboo kamaa hin ta'inaa jedhu. Ulaa'ik lahum azaabun aziim. Orma addaan babuun isaanii diin kee addaan babuu baate san addaan babuu godhe san azaabni guddaan isaaniif taadha. Yoo masab jettu hujuma tosuma duuju. Guyyaa fuulli gariin ifu fuulli gariin dukkanaa'u san azaabni taadhaaf. Asirraayi addaan babahuu haala duniyaa irraa haala diinii dabree addaan bahuu irraa akkuma nabiin jeetti Yahudaan 71 addaan baate. Maaltu addaan baase dura? Wal jibbiin wal jibbuu jiruudhaati. Wal jibbuu wal jibbuun jiruu addaan baafteeti diinti addaan baan jechuudha. Bakka 71 ta'an jechuudha. Diin isaanii bakka 71 jechuudha. Nasaara haala jiru wajjiddaan isaanii haala jiruudhaati wajjibbanni isaanii addaan baasee 72 ta'an jechuudha. Islaamoota haalli jiruu isaanii akkuma namuu beekutti eegaa manni 35 dhume mootummaan warri Banii Umayyaatiin mootummaan fuudhan hiddii kana keessa jira, waa hedduu kana keessa jira. Wal jibbini kun ilaanga islaamummaa jibbanii qishnaa godhanitti Muhammad isin geessitu jechuudha. Taan duuba haalli kun bakka torbaatamii fi si'a addaan baase jechuudha. 73 akkatti addaan ba'an ummanni kiyya jedha ummata ijaabaadhaati. Taanga haydhinii fi baaxilli nama addaan ba'a. Mu'mina kaafira lamaanuma kana kun. Lamaanuma kana. Kaa warri addaan baba'e aqiidaa kiyya addaan ba'an, yaada kiyya addaan ba'an, jiruu kiyya addaan ba'an addaan ba'anii 73 ta'an jechuudha. Na'uudhu billaahi. Ilaa hanga ammaatti haalli san deemaa jira jechuudha. Yogga kalimaan takkitti inuma jirti immoo kalimaa san kee addaan ba'uun arkamee hin jiru. Akkasuma wajjin hanga rabbiin tokkoon arrabatuutti. Rabbiin tokko isa malee ka gabbaramu hin jiru jedhee ishee tokko fatwaa godhe. Barjeen Rabbiin tokko isa malee gabbaramaan hin jiru jechuun mootummaan hin gabbaramtu jechuudha jechuudha. Beektee mala? Mootummaan gabbaramtu mootummaa gibiriin kennamuufi hin kenna mootummaa jechuudha. Jeen mootummaa tanaa dura ta'uu gibira tuqan nama jeeftu san keessatti akkana ta'wiila godhe jechuudha. Kan immoo amantiin isaanii tokko. Kan nu geessite haalli ijtimaa'aa xiqqoo xiqqoo amma hoggaa laallee amma kursiin teenya kursiin amma jirtu tun namoota haala ijtimaasaa haala ijtimaasaa wali godhachuu danda'a. Yoo har'a fursaantu nu dabarte yoo har'a fursaantu nu dabarte wali qabamnee dheellaadha. Hogga wali qabnellee har'arree dhiibbaan numa jirti. Ammoo mootummaan dhiibbaa sii bira hin jirtu. Haalli ijtimaa nuuf yoo dandeenye hanga dandeenyu hanga dandeenyu wali qabuu dandeenya. Isinilleen akka hanga dandeessaniin haala ijtimaa kana waan rabbiin godheef kana ka rabbiin maslaa islaamaa godhe akka itti walitti qaban godhe kana karaa kanaan islaamoota walitti fiduun namuu irratti mata jira jechuudha. Kana biin jetti ballighuu anni walaw aayatan jee saniifi wanni nabiin dhaame hoggaa booda wanni nabiin dhaame haala ijtimaa'aati waliin hin geenyu haala ijtimaa'aa haala ijtimaa'aa tokko kan nabiin dhaame haala dhalaa fi dhiira hedduudhaati biyya teenyatti wanni haala ijtimaa'aa kana hedduu nurraa balleessu tokko Islaamota biroon hubannee Islaamota Oromoo keessatti tokkoonsaa dhaala jechuudha. Dhaalli kun ka keessatti ayanni quraanaa bu'ee dhalaadha. Itti duraan jaajummaa keessa dhaalti. Gaafa islaamummaa duuba dhiira kophaa dhaala. Dhalaa hin dhaalu. Dhalaa dhaalchisutti rabbiin buuse ayata quraanaa. Haalli kun haala hedduu badaadha jechuudha islaamummaa Oromoo keessatti. Amma nuti orma tokko harree jedhanii ni jiran amma biyya adaree jedhan ta'a keessatti. Dhaalli kun isaan keessatti akka islaamummaati jechuudha. Dhalaa dhiira miidhuu dandeenya malee dhiirti dhalaa miidhuu hin dandeessu jechuudha. Ilaa hanga mootummaa Haile Sillaasee jijjiiramte irraa ilaa hanga ammaatti haala ijtimaa kana namni fiduu danda'e nu adoo hin taane hawaasa kana. Hawaasni kun gaafa itti mootummaan shu'ii dhufte ittiraakiyyaa dhufte Diin hin jiru hoggaa isin jette hawaasni kun wallaahi hawaasni keenya kun akkaan diin jaalata bara. Har'a mootummaan tun waan nu jaalattuuf jecha wanni isaa arrabsan islaamummaa arrabsan Muhammad arrabsan. Diinni ammoo nasaaraadha waan humna qabu jecha cidhuma dubbatan. Wanni isaan dubbatan irra Muhammad arrabsan islaamummaa arrabsan. Waan saniif jecha isin ulamaan ka'aadha irra jaarmee godhaadha biyya olii fidaan hun jedhanii laaftuu irratti namni sadii biyya goolii qabnu biyyi isin dhaabbana jedhanii biyya teenya dhaabbataa akka walii qabnee nama walii qabnee waan si bulu harargeen dhiyaa si bulti harargeen bahaa si bulti somaaliin si bulti walii qabnee walii qabnee ulamaa'ota hanga nama 120 walii qabnee haala ijtimaa kana hoggaa uumnu bareeda nuu ta'e jechuudha. Har'aas akkasitti namni rabbiin jiraachee asiin hafe nu bakka san bira dadhabneesi haala ijtimaa kana islaamota waliin fiduu isin gubbaa jira isin dhaama ani wasiyyaa ta ijtimaa sittiin dhaabbadha isaaniis waan kiif jecha hanga rabbii wayin nu fidutti Karaan kakarasiis keessan dhaama rabbi haala bareeda waliin nu haa fidu kaatibaa teenya rabbi nu haa tolchu amma asitti hin fixa haala itti maakii asitti hin fixa alhamdulillaahi kan jiraachisee isin waliin nu fide isinillee jajjabaadhaadha hanga dandeessan islaamota wali fidaadha islaamota wali fidaadha maqaan islaamummaa arraba hin qabu arraba hin qabu jari masiijoota ni lallaban bataskaana keessa lallaban waa takkallee hin gaafataman asii dura yookaan ni lallabne isin nama addaan gootan nuun jaan arra san hin jirtu jechuudha. Islaamummaan arraba hin qabdu faaruu qabdi maqaan isaatu islaamummaadha maqaan isaatu salaamaadha islaamni salaamaadha maqaan isaatu islaamummaan waan faaruu qabu takka rabbiin islaamummaa ol haa godhu ol haa godhu akkuma rabbiin nu jetti waliin godhe cufarraa akkuma rabbiin jetti ol godhe biyya addunyaa tana keessa fiigu jirti islaamummaan. Muslimaaf da'iifa malee jechuudha. Addaan beeka laal. Muslimaaf islaamummaa adda. Muslimni nuyi nu da'iifa. Islaamummaan aqiida. Fiigu jirti jechuudha. Maal jambi Ameerikaa kan ijoolleen ta'e hedduu jira. Amata 7 keessa 5 miliyoona amanawi dhaloonni Ameerikaadha. Nasaaraan. Beekam? Amatuma 7 keessa 5 miliyoona amana jedha. Akkanaan jetti mee kamirraa taana jedhanii cinqin jiran jechuudha. Kaniisaa bitaniiti masjida godhan jechuudha biyya Ameerikaa keessatti. Biyya Minisootaa jedhanitti ijoolleen teenya achi jirti. Kan cufaa jira. Islaamummaan faaruu qabdi. Islaamummaan naamusa qabdi. Faaruu qabdi. Faaruu isiidhaa. Eega Rabbiin dhiirri kun eega Rabbiin jee ammallee gadi hin deebine nu gad deebi'u jira. Qalbii teenya Rabbii takka nu haa godhu. Takka nu haa godhu. Islaama qalbii tokko haa godhu. Ija takka na laalchisu. Yoo tokko na dhageessisu. Yaada tokko na yachisu. Alhamdulillah Rabbii. Nuura qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani bar karaa sirri ganne silaa dukkana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne qaroo jamte baritti baananne isaani bar karaa sirri ganne silaa dukkana keessa dhaabaane. Umri isaa guutu khadaame islaamaa dadhabe son jenne abadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa. Umri isaa guutu khadaame islaamaa dadhabe son jenne abadan gonkumaa burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa. Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa qalbiin si qaradhee rabbii kiyya mawlaa akka naaf tisitu yaa rabbi yaa Allah. Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa qalbiin si qaradhee rabbii kiyya mawlaa akka naaf tisitu yaa rabbi yaa Allah.